Jettee bittinni gootaa isiinuma jirtu insha'Allah maa gurra biratti nafin maa mataa junuubii sana qiciicaa sana hin ta'in tokkosattee bareechitee isiinuma yoo isiin didde haadha isii jechuudha. Warri dhiiraa muyaa na jaallatanii ajaa'iba bakka amallaxeeraani kaa tasfaa quratu amallaxukaachuu diroo yeeti nabbaraachuu silumaan amata tokkon faadii taa'e amata haga reedii na janajjanee na xabbasee na bilcheessee na fuudhu yeet nabbaraachuu erga na heerumee dhuftanii bultii koo hin jeeqinaa hin aarinaa miira keessan galinaa nan arrabsinaa okay warri dhiiraa samtaachuudha innaa maalannoo. Mataan keessan yoo isiin illee jechuudha qururuu taate jechuudha kan as geessudha as teessu. Yoo isiin tokkofamte tokkosaa yoo isiin didde bakka lamatti qabsiisuu yaalaa yoo isiin didde jechuudha farrazaa etaa abbaatu jaarsa keetiifi bar gaafa gadi baatu silaa shaashiitti hiitee kun akkuma nama waxxarre godhee waxxaretti waxxartee deemtaami yoo inni dide jechuudha firrissi godhi jaarsa keetii wajjiniin fataa jedhi qumxaa kee uffadhuuti jechuudha jaappoonii kee uffadhu waan kafiifii uffadhuuti jechuudha. Akka inni miira keessa galu. Ayiwa yeroo miira keessa gale namicha tokkoti wallahi waan sinitti hima. Wallahi waan sinitti hima. Gowwaan kolfee nama kolfisiisedhan. Ana dura kolfee hoo akkamitti kolfitu isin. Jaartiin isaa fiilmii intinii kana laaltii beektu. Fiilmii muuvii jara Turkii kana. Maal gooti? Movie hindii kana jara hindii jara turkii kana laalteeyyuu fiilmii achirraa qumxaa uffattee isiin qumxaa uffattee intinii jettee jaappoonii uffattee teessee jennaan jaarsi dhufee achumaanii jedhee tarii fudhatee kilaasii seene. Ahaa jaarsa kiyya maafan akkana hin goone jettee qumxaa uffattee warri modireetaraa hadha namni tokko na jala hin jiruuyi. Leekida. Kanaaf ammoo direetara namarraa kaasee jijjiiraa bar. Gaafa jarri inaafanii akkanatti laamma maqaa namaan kaasne ስለ ራሴ ህይወት በራሴ ላይ ሙድ እየያዝኩ አንዳንድ ነገር እናንተን ፈታ እያደረኩ እያወራሁ ነው። Warra sa'aatii akkanaa afaan bananu na aarsu ስለዚህ ለዛ ነው block የማደርገው። Kanaaf anni moderatara namarraa fuudhee fuudhee jijjiira. Sa'a kanatti namni na barbaachisa waan ta'eef. Tensionii koo hatu kaa kunoo laamma ani waa isinitti himuuf aniin ture. Narkaa gatan kaa የሚገርም እኮ ነው። ቆይ mee እና ማለት ነው maal gooti hindii achumaanii okay amma booda mataa nagaa naasaa jechuudha. Nauzu billah akkuma silxaanatti kenne tokko lax gootee fuute akka jettii beektu. Wallah laazim akkam silxaana jaallatti. Wayne wayne qananii hojii keenyaa. Qumxaa uffattee jaappoonii isa siin uffattee naan intalli isiin tokko jaarsi alaa dhufee bakka achumaan walii galanii fudhatee kilaasii fudhatee seene argiteetti himi. Fuutee maal gooti isiin kunis jaarsi kan koo haa bakka dassi balaw jettee isiinis jaarsa koon gammachiisa bakka haa mudiin galuuf innis dhufee harka na qabatee kilaasii aseenu jettee fudhattee qumxaa fudhattee jaappoonii uffattee teessika jettee yeroo jaarsi alaa dhufu jaarsi sii faaraadhaan galuuf mudiin akka kanaa dhufee way maal taate qaalitti jedhamu maaf qullaa deemta mana keessa jedheen aarte bakka aarte. Maali ani miira keessa si galchuudha jedhee qunxaa uffadhe maal miira keessa na galchita abboo jedheen. Kunoo maali fiilmii irratti kunoo akkasitti yeroo isin waan akkanaa uffattee teessu achumaan harka qabatee kilaasii seenaa ani akka kanaa jedheetani jetteeni. Lakki ibboo wanta akkanaa naan ta'u deemesi jedhee. Deemi ibboo jedheen wanta akkasii naan ta'u anaa deemti qaaliti mataan nagaa sin qabu hadhamuu maraat ta'e deemiti uffata uffadhu yaakii qullaa maa teessa mana keessa jedheen loleen jechuudha achumaan dhattee inni shiitiidha birdi baree miti. Akkasitti achumaan dhattee birdi libsii si uffattee jechuudha akkuma ergasii. Eega gowwaadha bar dhiirri tokko tokko. Wallaa laasiif hin galuuf jechuudha muudiin. Imaan sii jirtaa lubbuudhumaan. Waan inni hin beekne eegalte kaa kanaafi yaa inni jechuun egaa yaa'u hin sobini no annan dhaga'e maree ana miti bar hin argine bar jecha malee. Coggaarraa siin akkana ta'e tabalaashee kaleen si akkanatti dhukkufate. Isin jireenya isin hin galchine keessa galtanii osoo inaaftanu, jiruu namaatti utuu inaaftanu, nama osoo bultii namaa keessa galtanii inaaftanu, coggaarraan isin laaxamee lafa duwwaatti jechuudha. Kaleen isin fashalaa'ee san booda achumaan gadi baanee ammas isin duukaa rakkanna jechuudha. Adaraa gargaaraa. Ekeleen akkas ta'e kanas isin dhukkubsaam. Otoo isin jiruu keessan jala deemmattanii, waan sammuu keessaniif fayyadu qofa laaltanii, waan garaa keessan fayyadu, waan jismii keessan fayyadu qofa nyaattanii jiraattanii, hin dhukkubsattanus, mataa nagaa jiraattu. Wallan asii ofii dhukkubfattanii, ofii dhukkubarra of buuftanii kaatanii, achiin immoo na gargaaraa jettu, gadi baatanii boossu, achumaan namni Oromoon miliyoonii 60 isinitti rakkata jechuudha. Ofii rakkattanii nama rakkisinaa, inaaffaa keessaa bahaa. Jiruu keessan qofa jiraadhaa. Wallaahi, gammachuu keessan jala deemtu taanaan sammuu nagaa jiraattu. Wanti akka sammuu namaa sammuu nagaa jiraachuu immoo iraftiisi namaa kennu hin jiru. Wallaahi laansiin እንዴ ንጹህ አይምሮ ምቹ ትራስ ነው jedha Amaarri. Wallaahi laansiin sammuu qulqulluu namni qabu akka nama tiraasii sii ispoonjii irra akkana gachiiseeti bakka. Tiraasitti isii lallaaftuu mana madaam jirtu hin beektu miti, madaamonni itti hin jedhan tokko qabaayyuu. Isiidha bakka. Isiirra yeroo raftan akkam isinitti tolti. Itti naqaa'ee badee nama waraana. Gubatee jechuudha, gubatee hadhaa'ee marrarame. Akkas taasaa bar. Akkas kanatti gubattee gubattee gaafa onnee dhukkuba onneetii saaxilamtee, dhiibbaa dhiigaatii saaxilamtee, coggaarraadhaa saaxilamtee, kaansarii saaxilamtee, kaleedhaa saaxilamtee gaafa dhukkubarra buute, wuyi, mucattiin kun mana madaan biyya waggaa 4 jiraattee, Dubaayiin waggaa 4 jiraattee, Suudii hagas jiraattee, kunoo akkasitti dhukkubfattee, gargaaraa Oromoo jedhamee immoo gadi baafamta jechuudha. Atoo maaliis maaltu si dhukkubse? Jiruu namaa keessa seenuu, osoo waa'ee namaatii coggaarraa laaxamtu, osoo jiruu namaa keessa galtee gubattu, osoo waa'ee sii duunaatiif reedii faa yaadduu, coggaarraa bashtanyaa taate ati. Teessee waan sin galchine yaaddeetu gubattu jechuudha. Dhukkubarra of buufte. Kanaa jennaani haa oolti. Dubbii dhugaatii barii. Ee, wallahi laazim harkin caalu, namni harki caalu osoo waa'ee namaa xiinxalu, osoo jiruu namaa xiinxalu, osoo jiruu bultii namaatii gubatu, kan ofii beeku bar ofii filteriitti isa shawwadaara. Ofii bilbila keessatti of ilaalee jechuudha, bakka nagaa waan jiru of si'aa bar. Waan yeroon isaan mallee ganaa jiru itti fakkaata. Of quban qabu. Umriin itti tartee jiruu ofii jala deemmatee jaarsa fallaggi fallaggi hin godhu. Dhiira jechuudha. Dhiira tokko fallaggi fallaggi godhatee, zorri zorri jedhee jechuudha. Tokko qab godhatee keessa dhufee karaa ofii fedhu irratti qaratee asalaxxanee karaa ofii fedhu irratti sirreeffatee hojjetatee jijjiiramee dhufee itti heerumee ilmoo dalee hin jiraatu. Waa'eedhuma namaa qeeqanni taa'e. Akkamitti kelee fuudha? Mee ofiif itti heerumamu? Abbaan barbaade haa fuudhu. Abbaan barbaade waan barbaade haa jiraatu. Jiruu isaati. Jiruu isaa isaaf dhiisanii ofii jiru. Osoo inaaffaan isa gubu. Wallaahi, sababa inaaffaa jechuudha. Lazzaa nyaataallee walii wallaale, sukkaara dhawwamaa, ashaboo dhawwamaa, xaa'amii nyaataan beeku. Utuu duniyaarra jiru jechuudha. Kana hundaa maal sin ga'e? Nyaata keessa xaaxaamtee waan hundayyuu akka nyaattu dhiisi inaaffaa. Fayyaa nagaa akka qabaattuuf dhiisi inaaffaa. Akka utuu umriin kee hin ga'iin hin dulloomne dhiisi inaaffaa. Unkaan umriin kan kee utuu hin ga'iin dulloomuu dhiisiti. Umriin kan kee gahee bira darbee 45, 50 iyyuu geesse dumbushbush jettee jechuudha. Ijoollee fakkaattee jiraachuudhaa fi iftee jiraadhu. Wallaahi, sammuu nagaa qabaadhu. Baasii jiruu namaa of keessaa. Sila raasish of waa'ee kee jala fiiggadhu. Maaltu na mudataa? Maal gochuun qabaa? Gara fuulduraatti jireenya akkamii jiraachuun qabaa? Bultii akkamii jiraachuun qabaa? Tidaarii akkamii qabachuun qabaa? Nama akkamitti heerumuun qabaa? Fallaggi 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 hiree kee. As deemi, achi deemi, hiree kan kee fallaggi fallaggi godhi. Jaarsa tokko barbaaddadhu. Achumaan dhiira tokko yeroo argatte qap godhi. Janajjanadhu, amansiifadhu, karaa ofii keetii irratti qaradhu. Bakka akkasii ana nama akkasiin jaalladha, nama akkasii naa ta'ii, minaa jettee suuta suuta gorfataa jechuudha. Immoo kee dahii jiruu kee jiraadhu. Bakka namni jiruu jala ofii jalaa deemu galma gaha, kaayyoo kan kee.